Ana dhufuu, ana dhufuu. Amma egaa kabajamtoota keenya, yoo viidiyoo keessan irratti viidiyoo utuu isin ilaalaa jirtanu, viidiyoo utuu nu ilaalaa jirru, barreeffamni tokko kan namatti dhufu jira. Barreeffamni kana fakkaatu jechuudha. Wanta akka kana. Yoo wanta akkasii dhufee jedhe jechuudha. Barreeffamni akkanaa yoo dhufee jedhe maal gochuu qabna? Barreeffamni akkasii yoo dhufee jedhe, wanta akka kanaa yoo dhufee, wanta akkanaa yoo dhufee jedhe, zimmanee bira darfachuu hin qabnu. "What is your video recommendation?" jedha amma fakkeenyaaf kun. Yoo fakkeenyaaf isa kana ta'e, information yoo kana rightiitti goone, sagantaan viidiyoo kanaa maa inni jedha. YouTubeiin yoo kana arge viidiyoo keenya olluuf guddisa jechuudha. Bakka baay'eetti nu daddabarsee akka inni beekamu taasisa. Kanaaf nama gargaaruu barbaaddan, YouTubeii isaa irratti viidiyoo inni gadhiise irratti yoo YouTube algorithmiin waan kana jaallateera ta'e, beeksisuu barbaade, asirratti boca isin guuttantu jira jechuudha. Foormii isin guuttanuutu jira jechuudha. Yoo ajaadha, viidiyoochi gaarii miti jechuu jettanis, asirratti guutama. Yoo bareedduu jettanis, fakkeenyaaf informative, odeeffannoo kan kennudha. Data walitti qabata. Entertainmentidha. Kan nama bashannansiisudha. Calmedha. Kan obsa namaa kennudha yookaan kan baay'ee miidhagudha. Kan inspiring jedhu kun immoo kan nama kolfisiisee bashannansiisudha. Inni dhumaa kun immoo usefulidha jechuudha. Kanaaf usefulii kana xaqqee gochuufii qabna jechuudha. Viidiyoo bichaa kanarratti gidee agarree usefulii seettu kana irra tuquu qabna jechuudha. Viidiyoon bichaa akka inni fudhatamee jaallatamee beekamu taasisaa jechuudha. Kanaaf kan bira hin darfatinaa jechuudha mallattoo kanaa yeroo nu agartan. Kan irra darfachuun hin barbaachisu. Fakkeenyaaf viidiyoo tokko fudhadhaa. Fakkeenyaaf YouTubeii nama, fakkeenyaaf kan koorratti dhufeera jechuudha. Informative, entertainment jettanii erga kana rightii gootanii booda submit gootu jechuudha. Fakkeenyaaf "The above video good recommendation for you" jedha. Ergaa gaarii dabarsaa, bareedduu YouTubeichi jedha. Yoo isa tokkoffaa kana gootanii, inni tokkoffaan ajaa'idha jechuudha. Inni kun bad jechuudha inni kun. Inni kun immoo badiirra waan jedhu jechuudha. Inni bareedaan isa kana bakka. Very important jechuudha. Baay'ee gaarii isa kana xiqqoodha. Hin mul'atu eenyuun isaa, garuu asirratti barreeffamni isaa isa kanarra kaa'attu jechuudha. Maaliif himmattanii viidiyoo namaa inni ilaaltan bira darfachuu hin qabdan. Kun akkuma nama jedhee very goodiin asirra jira jechuudha. Inni kun badiidha jechuudha. Gaarii miti jechuudha. "Is the above video is good recommendation for you?" jedha. Recommendation ergaa gaarii dabarsuu hin danda'a, waan gaariidha, waan nama gorsuudha. Maaliif irra deddeebi'amee gatii likeiinii fi viewn baay'ee yoo qabaate, viidiyocha tarii namni jaallataara jedhee ragaa fuffunaan jechuudha YouTubeiin. Ragaa kana bira hin darfatina, amaanaa amaanaa jenna jechuudha. Eeshi, kun akkas ragaa kana kun bad jechuudha inni irraa. Asitti akkuma inni very goodiin kana fakkaata. Ragattii kana bira darfachuu hin qabnu. Kun viidiyoo koo irratti fakkeenyaaf kanuma irratti guutee ilaale. Viidiyoon koo kun very good naan jedheera. Very good irra kaa'uu qabna jechuudha. Kanaaf viidiyoo ammaan booda gaafa argine maal yaadachuu qabna? Form boca ammaa kana guutuu qabna jechuudha. Bira darfachuu hin qabnu. Viidiyoocha sanas nus irra deebinee ilaaluu qabna. Maaliif viidiyoon koo kun likeii baay'ee qabaada jechuudha. Yoo namni waan ajaa'ibatti hojjeta ta'e, nama sana viidiyoo keessaa, channelii keessaa yoo baasuu barbaaddaniiti, asirratti "related to the current video" jedhamee, "other" jedhamee bakka kanatti wanti barreeffamee, namni 10, namni 5, namni 6, namni 7, amma nama 20tti namni baay'ate jechuudha. Waa'ee viidichoo as taayetii hin taane irratti yoo kenne jedhee, channelichi kan deeganaa sakatta'amee qoratamee rakkoo irra ga'uu danda'a jechuudha. Amma ergeeraan bareedduu jedhee kun rightiitti godhe jechuudha. Rightiin koo kunudha. Useful irratti rightii godhe jechuudha. Kun usefulii kana irratti rightii godhe bakka sendiin godha. Yeroo baay'ee kana yaadatamu wanti kuni as biran darfadha. Viidiyoon keessan gaarii ta'uu isaa agarsiisa, baay'ee gaarii jechuudha wanta akka kana. Kanaaf Aggaaroo YouTube channelii kana ilaalaati. Yoo waan akkasii kan koratti agartanis, inni bakka tokkoffaa, lammaffaa, sadaffaa, sanduuqni kun hiikaa mataa isaa qaba. Isa lammaffaa yoo hin bashannansiisa ta'e hin bashannansiisa. Gara caalu garuu useful jedha, isa kanarra kaa'adha. Nama sanaaf fayyadu, maaliif hin barbaachisaadha, isa usefulii wayya. ጠቃሚ ነው isa wayya malee. Yoo odeeffannoo kennaa yoo jedhus, hin bashannansiisa, viidiyoo bashannansiisu taanaan hin bashannansiisa jettu. Viidiyoo odeeffannoo namaa kennu taanaan odeeffannoo kennitu. Viidiyoo odeeffannoo bashannansiisuu fi barumsa namaa kennuu fi kana alatti yoo ta'e immoo related to other kan jedhu kana gara gadii kana tuqxu jechuudha. Waan biraati, lakkii, viidiyoon kun walitti nama buusa jettanis irraa kaasuu dandeessu jechuudha. Kana fakkaata, galatoomaa. Meeshaa fixeera, xumuradheera. Amma inni goofa.